Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota magaalaa yuutuuba, magaalaa TikTok saniin jedha. Hundi keessanuu nageenya rabbi isin jala saniin jecha, har'aas viidiyoo biraatti isinii dhufeetin jira. Viidiyoon har'a sanii qabadhee dhufee eessaa dhuftee yoo kanaan jettan taate, bakkuma jiruu bahee dhufe. Viidiyoo sanii qabadhee dhufee ka ilkaanitii. Nama ilkaan dhukkubuu, ilkaan isan akka malee isan dhukkubee isan rakkise, akkamitti akka ofirraa eeguu dandeettanii, dhukkubbii ilkaanii, ilkaan nama shamee caccabee osoo hin taane, dhukkubbii ilkaanii kana agartee, wanniin keenya kun, irgi keenya kun nu dhukkubu, ilkaan keenya wanniin isaa ergaa kun agartee kun nu dhukkubu, bakki itti hin aanye kun kun nu dhukkubu, ilkaan keenya agartee keessa nu dhukkubu, akkamitti akka ofirraa balleessuu qabnu agartee, akkami mana keenya keessatti fayyaa ilkaan keenyaa, fayyaa afaan keenyaa, fayyaa qaama keenyaa akka eeggachuu itti dandeenyu isinii qabadhee dhufeetiin jira. Afaan turaa kanuma viidiyoo kiyya gamanuma warroottan haaraa taata subscribe gochuun dagatina. Warroottan YouTube kiyyaaf haaraa taata subscribe godha, like godha, share godha saniin jedha. Warroottan TikTok kiyyaaf haaraa taatan comment babbareedduu, like gochuu, follow gochuu hin dagatina saniin jedha. Gamanumaanii dura dursoo gama sagantaan kennaa haa deemnu saniin jedha. Dura dursoo wanti ani isinii dhaamu takkattiini, afaan keessan agartee yeroo maraa be careful. Waan isinii dhaamu kanuma: afaan keessan seeraan rigadhaa. Kolgeetti yeroo rigattan, yoo kolgeetti ilkaan irraa hin baasinillee, yeroo takka takka kolgeetti immaa sunuu qilleensa sanitti harkisa, afaan isaan dhukkubsaa jechaadha, ilkaan isaan dhukkubsaa. Katti aanu ammoo tiniyyuu, afaan keessan namni ilkaan keessan akkaan akka malee isaan dhukkubu, nyaatamee isaan dhukkubee isaan rakkise, maal fayyadamtan beetanii? Naanaa, naanaan beetanii miti? Baala naanaa galgala mara isatti aanyaka. Eega isa tuftanii booda, aanyaktanii hin liqimsitan, alanchitanii hin liqimsitanii, alanchitanii alanchitanii tuftanii, erga isa tuftanii booda bishaan soogiddaatiin afaan keessa lulluuqattanii, bishaan soogiddaa diqishu, bishaan oowwaa ta'uu qaba, afaan kan kee lulluuqattaa. Erga san gootee booda sanis hin tuftaa. Erga lulluuqattee tuftee booda bishaan oo'umaan agartee, bishaanuma oo'aan afaan kan kee lulluuqatta, deebistee hin tufta. Ammas bishaan oowwaa kanaas hin tufta. San booda qurunfudii, qurunfudii bishaan oowwan nayxee, yoo isiin agartee diqishoo bayxee jettee yookaan agartee akka shaahii taatee, afaan kan keetiin lulluuqatta jechaadha. Afaan kan keetiin lulluuqatta, afaan keessa teessista. Lulluuqattee ni kaatee turtaan, afaan kan kee cufattee daqiiqaa 10f 15f teetteniini, isiin akkam si gooti? Afaan kana keessa si gubdii, balbal balbal bal si gooti. San booda hin tufta. Erga tuftee booda afaan kan kee seeraan ofirraa rigda. Kolgeetiin rigattu, soogiddaa rigda. Afaan kan kee bishaan soogiddaa, soogiddaa agartee bishaan keessa nayxee, buruushi kan kee keessa keetetiin achi bishaan soogidda sanii rigda. Afaan kan kee qajeelatti erga rigde booda bishaan lulluuqatteetiin akkasi bulta halkan san. Halkan lammaffaatillee, halkan itti aanullee waan itti gootu, coconut oil, irdii, coconut oil, na dhaggeeffadha, coconut oil, irdii walit dartee, namoota ilkaan keessan isan diddiimatee, ilkaan bica bica isan tahee, akkasuma agartee afaan keessan isan dhahuu, coconut oiliin hedduu hedduu bareedduudha. Ajaa afaanii balleessiti, jeermilee afaan namaa keessa jiru ajjeesti. Waan baay'eef, waan baay'eef bareedduudha coconut oiliin. Akkasitti coconut oilii, irdii walit dartanii afaan keessan, ilkaan keessan rigdan, mucaqqa gootanii wal qixxeessanii rigdanii, san booda afaan kee lolla'atteetiin hin bultaa. Guyyaa itti aanu ammootiniyyuu naci shunkurtii, naci shunkurtii kophaa isii akkana wahii mooyee tahii yookaan ammootiniyyuu kataattaftee, akkasiin agartee dhammi keessaa bahuu danda'utti tumtee yookaan cafaqxeetiin agartee, carqii yookaan waan akka agartee cotton haa ta'uu, waan lallaaftu agartee bishaan keessa dhamni keessan bahuu danda'u keessatti hiiteetiin aanyakta. Afaan kan keetti qabatta, maddii lamaan iyyuu lama gootee, shunkurtii san lama gootee asii asii qabatteetiin teettaniin afaan kee cufatte jecha. Teettanii teettanii, erga teettanii booda like daqiiqaa 10 15 ifaa teettanii, yoo kafirraa taa'u jiraattata teettillee waallee ilaaluu dandeetta, teettillee waa gurguruu dandeetta. Sil sa'aan ammaan kanaa innuu daqiiqa 15 ammaan kanaa innuu hagam sakandii takka yoo su dhumata. Teettaniin san booda afaan kan kee baasteettiin ergisee tuftu, shunkurtii san yeroo tuftu afaan kan kee seeraan rigatta kolgeettiidhaan. Erga kolgeettiidhaan seeraan rigattee booda deebisteetiin wanti nyaatta ammas qarafaa. Qarafaa sana agartee aanyakta. Qurunfudii jechuu kiyya, qarafaa miti, qurunfudii sana deebistee alanchita. Afaan kan kee afuura ajaa shunkurtii sana akkas irraa balleessuuf qurunfudii sana kinyak kinyak gootee alanchitee tufta. Afaan kee bishaan nuti lulluqatta hin bultaat. Ganama gisee kaatu Colgate kan keetiin hin rigatta, naanaatti alanchita. Colgateiin erga rigattee dhiqattee nutu ta'e booda naanaa kan keetti alanchita. Afaan kan kee nagaa hattara dhukkubbii si dhukkubu jedhi, afaan si ajaahu jedhi, baakteerii afaan kan kee keessaa bahu gartee kan namni ka'u jedhee gaggabu san mulu salaam alaikum nagaatti dhaamata, insha Allah biiznillahi alkariimi. Hin dagatina waan isanin jedhe kana mana keessan keessa godha. Waan hagana gaha maraa goonaa jettaniillee wani jedhu, wanni kun maraa waan didiqushoo takka waan isan gaafadhe ammoo tiniyyuu agartee waan isan fayyadu dhageettanii faayidaa isaniif qaba, nabseeta isaniif qaba, fayyadama isanii jedha. Ummata kiyya qaalii, nagaa naa oolaa.